Markaza Imaamu Nawaawii. Markazni Imaamu Nawaawii barattoota Qur'aana, huruufa, shuruuxa, tajwiida, Riyaadu Saalihii fi kuzii dabalatee kitaabota adda addaa gama toora tarree intarneetii appilikeeshinii iimootiin yeroo dheeraadhaaf barsiisaa ture. Gamtaa jamaa faana milkii irratti eebbisiisuudhaaf ulaagaalee barbaachisu hunda goola buusaa gammachuudhaan ibsa. Cidheeffataan cidha kaayyoo Markaza Imaamu Nawaawiiti. Guyyaan eebbaas lakkoofsa hijiraatiin Shaabaana 15 bara 1446, lakkoofsa Awurooppaatiin Feebruwaarii 14 bara 2025, guyyaa Sanbataa oollee galgala akka Itoophiyaatti sa'aatii 2, akka Su'uud Arabiyaatti sa'aatii 8, akka Dubaayitti jalqaba sa'aatii 9 irraa gama toora miidiyaa hawaasaa appilikeeshinii iimootiin gamtaa jamaa faana milkii irratti hayyama Rabbal Aalamiinaatiin ni eebbisiisa. Hirmaattonni sagantaa kanaas ustaazotaa fi barattoota markaza garaagaraa keessatti argaman hammatee aalimmanii fi daa'iiwwan gurguddoon kan hirmaatan ta'uu cinaatti, affeeramtoonni sagantaa Ustaaz Ibsaa Hasan, Munshid Miikaa'el Hussein, Munshid Abu Maahir, Munshid Sultaan Abuunaatii fi Munshid Abdallaa Muhammad dabalatee hayyoonni seenaaf saayinsii hedduun isaanii kallattiidhaan kan hirmaatanidha. Ahlan bikum jenne barataaf barsiisonni. Ahlan bikum jenne hundumtuu ustaazonni. Ahlan bikum jenne hundumtuu bilaalonni. Ahlan bikum jenne hundumtuu suumayyoonni. Barsiisaan Markaza Imaamu Nawaawii Ustaaz Abdallaa Muhammad xiiqeffatee dhaloota waa barsiisa, hulaa doofummaa duuchee karaa itti agarsiisa. Amiirran imala karaa kaayyoo simboo diiniitiin dabaalanii markazicha keessatti shoora ol aanaa taphachuudhaan gahee guddaa markazicha keessaa qaban. Amiirri tokkoffaan Qimamii Guddatoo, Amiirri lammaffaan Sumayyaa Aliyyi, Amiirri sadaffaan Sumayyaa Amaan, Amiirri afraffaan Boontuu Bashiirii fi Amiirri shanaffaan Faaxumaa Huseen. Ededa wallaalummaa wal faana buqqifna, hiddaaf sona islaamummaa ilmiidhaan guddifnaan dhaamsa amiirran kanneeniiti. Waan dagadhe seetu baraan daagaanne ani, barattoota keenya kan madaamiin cinqanii, isaan kaan arrabsaanii isaan kaanis dhaananii, akkasittuun dhiifne barnootaatti fuuftanii, guyyaa gammachuu guyyaa har'aa nuuf geessanii, jannata haa taatu mindaan sabrii teessanii. Markazni Imaamu Nawaawii Ustaaz Abdallaa Muhammadii fi amiirran jajjaboo hedduudhaan utubamee har'arra kan gahe yoo ta'u, markaza siinqii sona qabu dhalootaaf siinqessuudhaan seenaa waaraa keessoo galma galmee taateewwaniirraa qabudha. Maarree hayyama Rabbii guddaatiin akka lakkoofsa hijiraatti Shaabaana 15 ji'a 8ffaa bara 1446 yookiin lakkoofsa faranjootaatiin Feebruwaarii 14 ji'a 2ffaa bara 2025, guyyaa Sanbataa oollee galgala akka Itoophiyaatti sa'aatii 2, akka Su'uud Arabiyaatti sa'aatii 8, akka Dubaayitti jalqaba sa'aatii 9 irraa gama toora tarree intarneetii miidiyaa hawaasaa appilikeeshinii iimootiin gamtaa jamaa faana milkii irratti nurraan hafinaan dhaamsa Markaza Imaamu Nawaawiiti. በኡስታዝ አብደላ ሙሐመድ የሚመራው የኢማሙ ነዋዊ መርከዝ ለረጅም ጊዜ ቁርአን፣ ሁሩፍ፣ ሪያዱ ሳሊህ፣ ሹሩጥ፣ ተጅዊድ እና ኩዚን ተምረው የጨረሱ ተማሪዎቹን በሂጅራ አቆጣጠር ረጀብ 15 1446 ዓመተ ምህረት፣ በፈረንጆች አቆጣጠር ፌብሩዋሪ 14 2025 ዓመተ ምህረት ቅዳሜ ማታ በኢሞ አፕሊኬሽን በኩል ፋነ ሚልኪ ጀማዓ ላይ ለማስመረቅ ቅድመ ዝግጅቱን በሙሉ አጠናቋል። ኢማሙ ነዋዊ መርከዝ ጠንካራ የትውልድ መማሪያ ማዕከል ማቋቋም ከታሪክ ግንባር ላይ የሚበራ የትምህርትና የስልጣኔ ምንጭ መገንባት ነው። በሂጅራ አቆጣጠር ሻዕባን 15 1446 ዓመተ ምህረት፣ በፈረንጆች አቆጣጠር ፌብሩዋሪ 14 2025 ዓመተ ምህረት ቅዳሜ ማታ እንደ ኢትዮጵያ ከ2 ሰዓት፣ እንደ ሳዑዲ አረቢያ ከ8 ሰዓት፣ እንደ ዱባይ ከ9 ሰዓት ጀምሮ የክብር እንግዶች ኡስታዝ ኢብሳ ሐሰን፣ ሙንሽድ ሚካኤል ሁሴን፣ ሙንሽድ አብደላ ሙሐመድ፣ ሙንሽድ ሱልጣን አቡና፣ ሙንሽድ አብዱልሐሚድ እና ሙንሽድ አቡ ማሂር የተጋበዙ ሲሆን፣ በኢሞ አፕሊኬሽን ላይ የምትገኙ መርከዞች፣ ኡስታዞች እና ተማሪዎች ሁላችሁም ተጋብዛችኋል።